Assalaamu Aleeykum Warahmatullaahi Wabarakaatuhu. Seenaa ajaa'iba torbaan kana keessa jinni irraa nu mudatte isinii hima. Haasawa namaatii miti haasawa jinni irraa dhageenne torbaan kana keessa. Wanni an haasawa kana himuu barbaadeef silaan dubbadhu namoota Rabbi daa'imman sii kenne ijoollee waggaa shanii, jahaa, torbaa, saddeetii, sagalii, kudhanii qabdu. Ijoolleen wayta magriba aduun dhiitte sun karaa gubbarra taphatti. Haasawni kun isin bira haa gayuuf isinii himuufi. Haasawa jinni irraa dhageenne kana duraan Rasuulli nuu himan salawaatu Rabbii wa salaamuhu aleyh. Taateen akkana. Mana namaa wahii dhayne nama dubbisuu. Osomaa nama dubbisaatiniin jirru mucattii dargaggeettii wahiitti jinniin kaatee keessaa iyyite baarakallaahu fiikum. Achiin qabnee itti qaraane. Ruqyaa shar'iyyaa irra gadi dhaabne. Wayta kana gubadhee ibiddi natti qabatee gadi na dhiisaa hin deemaa jedhe sheyxaani jinniin kuni. Maali maaliif seente? Eega nama Rabbiin beeku taate, intala muslimaa ta Rabbitti amante maaliif seente maal keessaa gootaa jenneen. Abboo an nama nama azabuullee miti. Nama nama cinquu barbaaduullee miti. Tasuma seene mucattii tana nuun jedhe. Akkamitti seente? Maal irraa goote eega nama Rabbitti amante jennee qaraatii kanaan waf goone Qur'aanaan. Wayta kana waan nuun jedhe, Mucattii daa'ima isin bira jirtu tana hin agartanii mitii nuun jedhe daa'ima waggaa shaniitu nu maddii jira. Mucattiin daa'imni tuni karaa gubbarra dhaabattii jedhe wayta magribaa wayta aduun gadi seente san. Nu karaa deemaa jirra. Mucattii daa'ima tana ijji itti na buutee, qalbii na fuutee wayta ani daa'ima tana hin seena jedhee daa'ima tana akkana ufitti qabuuf itti gadi jedhu mucattiin guddoon tuni mucattii kararraa fuutee qabdee ol buttee mana na jalaa seensifte jedhe. Wayta kana aaree bakka silaa daa'imaa san isima guddoo tana seene malee ani ani nama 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 cinquu barbaaduu miti nama Rabbitti amane amma salaanni natti gahee gadi nu dhiisaa jedhee akkanatti dubbate. Maaliif wanni an kana isiniin jedheef jinniin namoota Rabbi addunyaa kanarratti uumee addunyaa kanarra jiraaturraa tokko dandeettii ilma namaatii hin kennin Rabbi jaraa kenne. Yaa nama Rabbi ilma sii kenne daa'ima qabdu daa'ima kiyya arrabatu qabame hin laamshaye miilatu laamshaye harkatu laamshaye gurraan hin dubbatu afaan gurraan hin dhagayu afaaniin hin dubbatu qofa hin jedhin sababni maalirraayyi ka jedhu kana beekuu qabda sababni kanarraa tahuu qaba Waan jinniin kuni nuu dhaame keessa, Abboo isin, yoo akkanatti isin laalan nama Rabbii fakkaattanillee, ujoollee daddaa'imman wayta magriba wayta aduun gadi seenteetiniin jette karaa gubbarratti hin dhiisinaa jedhe. Kana nutti hin himtu duraan Rasuulli keenna salawaatu Rabbii wa salaamuhu alayhi nuu himanii jenneen, Rasuula keennatu salawaatu Rabbii wa salaamuhu alayhi maal jedhan? Idhaa kaana junhu leyli aw amsaytum jedhan. Wayta halkan as garagalee aduun dhiiteetiniin jette. aduun seenteetiniin jette fakuffuu sibyaanakum ujoollee teessan qabaa jedhan ujoollee teessan qabaa manatti deebisaa jedhan rasuulli salaatu rabbi wasalaamuhu alayhi karaa gubbarratti hin dhiisinaa yeroo hedduu ijoollee wayta magribaa san karaa gubbarratti achi yaatee taphatti olii gadi fiidee qabaa jedhan ijoolleen namaan qabamtu fakuffuu sibyaanakum qabii uf bira teessisi jechuun qabaa uf bira teessisaadha maali rakkinni jennaaniin fa inna shayxaana yantashiru hiina idhin yeroon shayxaanni olii gadi deemu yeroon jinniin olii gadi deemtu wayta sani waan taateef yeroo san ujoollee gadi dhiiftanii osoo olii gadi fuutu jinnii afoo buuteetiin miidhaan irra gaha waan taateef ijoollee wayta aduun seentu san qabaatiniin ijoollee manatti deebisaadha rasuulli salawaatu rabbii wasalaamuhu alayhi Maaliif? Jinniin wayta san olii gadi yaate. Bakka bultii soqatti hin beeytan. Shayxaanni mana zikriin keessatti godhamu wayta abbaan wayta ol seenu mana ufii wayta ol seenu bismillaahi yoo jedhe wayta waa nyaatu bismillaahi yoo jedhe laa mabiita lakum walaa cashaa bakki bullu hin jiru jarana bakka bullu dhabne jedhee walitti labsii baasa jechuu. Wayta magribaa san wayta namni martuu kuun dalagarraa kara manaa galu san innillee wayta san ammootu ummata wajjin ka bismillaahi hin jenne mana waliin galeetiniin ammootu waan balleesse balleessuudhaaf mana nama wajjiin seena baarakallaahu fiikum kanaaf wayta magribaa wayta aduun gad seente san ujoollee teessan hadaraa hadaraa ujoollee daddaa'imman kararraa qabaa ol deebisaa baarakallaahu fiikum kararraa qabaa ol deebisa kuni inni jinnichi nutti haa himuu malee duraan rasuulli nutti himan ujoollee wayta san gad hin dhiisina rasuulli waa hedduu dubbatan balbala teessan cufadhaa jedhan fa inna shayxaana laa yaftaxu baaban mughlaqa balbala cufamteetiin hin jette shayxaanni hin banu jedhan rasuulli salaatu rabbi wasalaamuhu alayhi roottoo bishaanii kana qadaadaa jedhan rasuulli salaatu rabbi wasalaamuhu alayhi nyaata waan nyaata itti nyaatteetiin hin jette akkasitti banaan dhiisinaa jedhan qadaadaa jedhan rasuulli salaatu rabbi wasalaamuhu alayhi kuni guut kanaaf amaanaa isinitti haa ta'uuti ijoollee teessan kararraa ol deeffadha shayxaanni ittiin taphatini isin jedha baarakallaahu fiikum waan kana wal qabsiisee dhaamsa rasuulli dhaaman kara waa shaniitu jira san yeroo biraa isinii hima baarakallaahu fiikum. Salaamu alaikum warahmatullahi.